Karamilla jallatti karamilla jallatti jalli jalli qallaadha muka gubbaan. Akka san ishiin sammuu itti guddate malee yaadni jiru takka hin jiru. Yaadni takka hin jiru. Leebaa mushlaaqa zarafuu hattuu kana barbaadan isaan ajandaan isaanii. Obsaa lakka jechisiistee maal jette maal jette isinitti fakkaate? Birhaanuu naan jette abeet hin jedhe. Namni ajandaa nu godhatee isaadhaan jette. Ee kaa silaa giddiidha ajandaa tiktookii kanaa ta'uu hin jedheen. Ee kaa lakkaa giddiidha maal godhan jenna. Giseen Joordaan jiru san naan jette. Eenyu irraa haasa'u jedhetan bir guyyaa guyyaan ajandaa barbaadaa jira. Amma taraa narraa haasaa jireen jette. Hagartanii haga kana dirasii jechuudha laala ajandaa namaa barbaadaa turan isaan. Kana hin jenne hotte dammoo afaan ofiitiin dubbatte. Amma taraa narraa haasaa jiranii ani giseen Joordaan jiru san har'a dammoo ajandaa kamtu dhufe jedhee hagan galgala liifii senutti itti na muddama jette. Eenyu irraa hin haasaa jedhete. Akkasan bakka ati sirraa haasaa dhiisi jedheen taraa isaaniiti. Okay? Hattummaa isaanii san sa'a sanitti waan hin dubbanneefi mi nama baay'ee dhageessa sanan dubbadha jennaan dhiisi Biraanuu naan jedhan. Dhiisi mee dhiisi Biraanuu dhiisi naan jedhan laal. Rabbi na hayatu dhiisi. በቃ እኔም ተውኩት ተውኩት። በቃ እኔ ትቻለሁ ሲጀመር። ግን አንዳንድ ቀን ፈጣሪ ሲያጋልጣችሁ በአደባባይ እንደዚህ ነው የሚያጋልጣችሁ። በአደባባይ ደግሞ አልፋታችሁም። ሲኒ ሲኒሱ ወኖ ጥንባታሚ ከሰሌ kana hin dhiisu yoomiyyuu boorkoo boorkuudha ishiin hin dhiisu አልፋታሽም ግደኝው አንቺ ባቴ አጋቲ ባቴ ብርሃኑ ኢፈማ ani sin baddalle ati nan baddalle Biraanu dhiifama osoo hin beelofne beelee jettee qanii dubbattu sanaan zummee dhuu balleesse garuu dhiisaa ajandaa nama kanatti hin ta'u. እንኳን mana keessa teessee miti ani namnu alatti agaree beelee naan jennaa waan nan qabu kenneef hin bira darba. Beelee garaadha ka waan ta'eef beelee nan beeka waan ta'eef. Raqni ber naqni ber aluma keessa bar aluma keessa nama agartan ber raqa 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 raqa. Kafanuma nama akka itti kaawwatu hin beeknetu bee Biraanuutti tarrabaa ture. Kafanuma natu kaawwadhu jedhaani ture bar guys. Ofitti qabi ijoolleen tasa footoo si kaasuu danda'ani kana ol fooksi harma kee of fooksi akkana godhi kan jechaani be'ana Biraanu mee sobaa jettu. Ijoolleen keessan hin jiranii ture mana kana keessa. Namni hin beektu yoo yogguma raftu akkanatti raftu luka kee walitti qabii rafi. Namni tasuma suuraa si kaasuu danda'a. Borutti si sarraba. Nama raqa kana akkana gorsuu malee akkanatti jechuu malee ala bichaa bareedanii biyyi biyyi tiiktook mataa bichaa dhufu bareeduun jechuun faayidaa hin qabu. Hilliina keessa sadda'uudha. Okay? Hilliina keessa sammuu keessan banu kafanuma akka itti kaawwattu kana hin beeknetu har'a bee biraan irra tartaata. Kafanuma akka itti kaawwattu hin beektu. Soba guddaa itti haruftee galtuu dubbattu. Soba kafana nan kaawwadhaa. Gubbaadhaan hin kaawwattee as. Hin kaawwatte. Wannoo raqni yoo soba jettanaa dhuftee dubbattu. Biree dhiisi hin jedhina. Dhiisi hin jedhina. Gisee san maal fedhanii dhiisi hin jenne? Maal fedhanii dhiisi hin jenne gisee san? An dubbadhee nan tuqame. Dubbadheen. Anas dubbadhee dura. Nan dubbadhee duraan. Dubbadhee an dura. Sin tuqee? Tuqee? Hin tuqee dura. Shunkurtiin birrii 10 10 shunkurtiin birrii Obsee beeki. Obsee bichaa beeki. Obsee ergadhati. Obsee beeki. Obsee tokko qofa barreesse. Garee ilaa obsee. Obsee obsee bakkee bakkee is my brother. Bakkee jechuun nama anaaf. Marraa lammaffaa immoo shurraaba eenyutu hojjisiisee isinii fidu? Kun baqqalaadha. Marraa lama anaaf oolmaa guddaa oole. Biyya kana biyya obsee beeka. Kidaana biratti. Biqiltuu fi ashaangulii. Kidaan biratti si haa nyaattu kidaan biratti beekte ደግሞ ቆሻሻ ወስላታ ቆይ isinii bana viidiyoo ishiin jette. Akkamitti beekta obsee? እንዴት አወቃችሁ? ጉድ ብሬ ቲጂ namoota afuriif bakka guddaa qaban. ልቅመላይ ትብላሽ። ምን ልቅመል ታያለሽ? ወረቃሉ ቤታት ወረቃሉ ጉደት Obsee beeke ishii. Kuuwwan keessa namni bakkee bakkee jenna baqaqaa obsee beeke. ወረቃሉ ትጉደት ወረቃሉ ቤት በሊማ ቤት Obsee beeke. እንቤ ከደም ወረቃሉ ብሬ Ana shufto. Wallah ana shufto. Obsee. ወደ ይጋ Asirra jiraatte lakkoofsa saddeet barreessa obsee. Odoo ani osoo waa tokko hin jenne koo dhaggeeffadha ina geesse. Obsee. Obsanii dha moo eenyu maqaan? Sanyii eenyu jaa? Ishiidha. Kan beeke ishiin beeke. ይጋ ተቆ Akkamitti beekte obsee? Bijaamadhaan mana biraanuti bijaamadhaan hin beeyyatte bijaama akka biraanuun wannu Leessoo. Leessoo. dhiisat akkami dhiisa Ishii miti dhugaa. Eenyu beekaree? waslaatta bayas keessa wajjin hin dhaqi Obsee jettee lakkoofsa akka saddeet kaza sanyii. dhiifama dhiifamata gaafatamuu qaban dhiifama Ashaangulliitii mumaa baate dhiifama No no. Biraanuu nan baddale Biraanuu ittiin balleesse Rabbiin sobina. Dhiifama. Barreesse. Obsee barreesse. Yoo beekte yoo sammuu qabaatte Eenyu jettee obsee? sin jettanii oduun taane hilliina ishii jedheeni Jettanii gurree jettanii kazaan immoo Hilliina ishii. jettanii subhaanallah bireellee kan jedheen jira bireellee jettanii Dhaggeeffadhaa. jettanii falmattuu jettanii obsee beek maaramiyyee obsee beek kidaara obsee beeke obsee badhaasa qabdi okee obsee badhaasa qabdaatiin har'a. Ganaa ishitti annoo jechuudha itti tana maqaa koo na nyaatti. Bakkee bakkee is my brother. Qo'ee hin agartanii. Bakkee jechuun nama anaaf oolmaa guddaa oole biyya kana keessatti Bilbila. Bakkee waa Kalaas bilbila kan bitee ergeef sana ofiin godheef hin gaafadhu dhiisa sanii. Wanna kun akkasii nama gaafadhu. Wannan godhe nama gaafadha. Wannan wannan namaa godhe nama hin gaafadha. Kana wanna tuqxeef san godhee ergeef ofii kee barbaade ergeef. Barraa lammaffaa immoo shurraaba eenyutu hojjechiisee isinii fidu? Ofii godhee ergeef sana rakkoon hin jiru. Biyya biyya Dubaay keessatti oolmaa nama kamiyyuu kan hin daganne yanne rakkoo Qo'e. rakkoo rakkoon kan kee Laa. rakkoo koodha jee gizee rakkadhellee gizee Mana biraa utuu waan jettu laala dhaggeeffadhaa. Respect Mana biraa utuu guddaa waan kan naa qabu abshir kan naa jiru baqqeedha baqqee yeroo Anatti duuba naa kamiyyuu dhabamee hin beeku. Hattuu duuba dhaabbadhu. Ivan unkaan waa'ee waraqaa kiyyaatillee waraqaa kiyyallee kan naa hojjisiise isa waaqayyo oolmaa isaa haa kaffaluu dubroo maaramaati isaa eegduu dhugaa waaqa jiraataa baqqeen nama anaaf addaadha baqqeetti naansee gammee koodha gammeen ilmoo koodha haadhoo koodha qomoo koodha. Isin godhatti. Jaroonni kun lama anaaf waa guddaa namoota oolanidha yemir Soo dhugaa qaadii waan naaf fedhinaa jechuu dandeessan naa arrabsus naa baarus dandeessan oolmaa jaroota kanaa homaa waan dagadhuan biyya kana keessatti ana gizeen biree biraa bahu bijaaman anan biree biraa bahe gaafa شوف شوف شرموطة tana laal. Shuufi. Bofni bofni si hiddaan laal dhugaadha barnaan amane ani guys. Tana laal laal tana barbaadani paartii tana barbaade gizeen biree biraa bahu bijaamadhaan hin ba'e. አንቺ እካካም አንቺ ጥንብ ጥንብ የጠነባሽ አነቱ ደወሌ ነቱ ደወሌ ስልኪ kiyyaan dagaagamaa dawwalaa fi dawwalaa fi dawwalaa kootu kafana kee fudhadhu yoo han hin jenne noonni naan hin jenne jette natu gaafata natu akkatti tambarkatee dhiifama ishii gaafata lala akkanatti akkanatti dhiifama natu balleesse jedhe wannu qoshaasha wannu tilaamin intalatti badde echa badde kootu kafana kee fudhadhu kootu kafana kee fudhadhu kan jedheen an astu deemi maama qabi tokko laasisan okay astu kalaasan naqe natu kootu kafana kee fudhadhu jedhee kadhadhee arran dhufa lubbuu boruun dhufa buchee buchee jetti bucheen ishii haa nyaatu bucheen ishii haa nyaatu har'an dhufa boruun dhufa iftaaniin dhufa akkas kiristoosi kunoo rabbiin fuuldura haa dhaabsiisu waan ani dawwalee itti caqaacaq biyaansi guyyaa shani walitti dawwalee kafana fudhadhu inni micoo icha badde maaloo warroonyi seente maaloo koo kafana kee fudhadhu maaloo koottu kafana bijaamadhaan baate Engadayyuu ደግሞ akkasitti oduu hin nyaanne bule jette haasofte nyaattee tartee bulte oduu hin nyaanne itti bulette haasofte. Koottu har'a ደግሞ kafana kana fudhadhu ofii iyyuu hin ajoofta namni si cinaan dabaru biyya muqattii keessa jirta jennaan buchee nan dhufa qoy nan dhufa natti hin tolle bar nan dhufa nan dhufa lakkaa gite san ishii maal rakkattee mana duwwaa keessatti itti galchaniitti qollofan lakkaa. Dubbattee jirti dhageessanii miti dhageessanii jirti mana duwwaa keessatti fudhatanii deemanii na biraa baasanii mana duwwaa keessatti guyyaa 4 Namuu dhaqee check hin goone. Ofii isheetti dubbatte. Ofii isheetti ragaa baatte. Namni gurra qabdu masheen dhageettan. Hin dhageenye. Hin dhageenye. Guyyaa afurii akka mana keessatti itti cufan hin dhageenye. Yoo falmattuun jiraatte falmattuu naa fida. Indoo በእግዚአብሔር falmattuu naam tolli. Falmattuu naa fida. Kan ishii xoorinnatiin haga waliin banna laal akkanatti waliin banna TikTok kanarratti. Dhageessani? Guyyaa afuriif check hin goone dhaqanii namni fuudhe sun ለአራት ቀን check አላደረጓትም። እቺ ልጅ የት ነው ያለች? ምንድን ነው የበላችሁ? ምንድን ነው የጠጣችሁ? የለም። ከአራት ቀን በኋላ ልጅቷ ሲያቅታት ወጥታ ከዛ ቤት ጠፋች። ሌላ ቦታ ሄደች። ሌላ ቦታ ሄደች። ከአራት ቀን በኋላ ታዲያ intalattii tanaani asi dandeen baadhaan maamadha ishiin maamatiyyaa ishiin kan dandee baadhuan baadhee bakka ishiin jirtu fiduu malee wanni naafe tokko hin jiru Oromoo. Baadhee bakka ishiin jirtee kafana kanatti kaawwisu fiduu malee namni tokko namni si cinaan darbu kootu ofumaa fuyyuu na joofta muqatiin biyya kanaa muqatii miti kootu kafana kee fudhadhu. Kootu kafana kee fudhadhu. Maal dheejita koo kafana kee fudhadhu. Bakka jirtu kafana kee fudhadhu. Damooza bara illee jirti damooza keetillee kootu fudhadhu. Sirraa birrii fudhadhaa ati birrii oomlalaa oolteef laa hin barbaadu. Haqa kee birrii kudha isaa ta'u birrii shan isaa ta'u asaabbadhu kootu guyyaa na bara jettee fudhadhu. Kasaniin booda bakka dassi jedhee deemee dalagadhu. Agabuu keetillee buli garuu waraqata biyya kana keessatti hin dhabiin jedheen biraanu. Har'a ishiin kadhachuudha jettee kadhannaadha jettee uummata kana saawudha jettee haqimii keenya wal birrii gaafataman jettee biraanuun waan viidiyoon dalagamne biraanuun xalaatate. Kusummak jette arabni kusummak. Kusummak muka nyaatta. Okay? Saniif guyyaa afur dhaqe moo guyyaa shan dhaqe bisaalatti gaafadha. Dhaqe. Guyyaa tokko ndoo muuqii qabee dhaqe. Feermuuzii kiyaayyuu naan kenne feermuuzii kiyaayyuu naa fidan. Fidaa jedhee feermuuzii kiyaayyuu haa fidan. Gazzaba itti baasan gazzaba kiyyaan bite. Feermuuzii kiyaayyuu hospitaala keessa naa fidne naa fidaa. Irraa naa fuudhaa Oromoo. Ergaa fi barbaaddan riikardi godhaa ta'u. Birri takkaan isaa ta'u feermuuzii natu beete suuqidha. Isheedha bulluqa geesse malee feermuuzii keenya feermuuzii kiyaayyuu fudhatanii galan. Naa fidaa feermuuzii kiyaayyuu yoo akkas ta'e jechuudha. Okay? Kana kasanii wucci ani soma kanaan dhaabbadhee siin duuba dhaabbadhee birrii isiniin kadhadhu jedheen. Yoo nan danda'a qibee kiyya waan nan danda'u yoo birrii gaafatamtan na gaafadha waan nan danda'u isiniin gargaara. Haala wusaane. Kasanii wucci ishiin goddaamte manni jalaa gubate akkas jettanii warri birriin gurra fettanii maftiin kan keessanii. Ani garuu uummata kana bira ba'ee viidiyooleen dalaguu fi birriileen guuruu fi. Inni rakkinni inni guddaa kan ishii feenti naqqalchiise garaan duraanis dibbee ture baranas dibbeedha engadaas dibbeedha barra engadaatis dibbeedha. Okay? Wanni addatti tokko hin jiru. Garaan maxxaxamuudha, coggaarraan masabaamame, wannoon saabamuudha warra ittiin as qaabbattan kusummak. Wajjin hin qilee seenaa. Ani garuu uummata kana biratti dhufee birrii kana hin guuru. Birrii kana uummata kanarraa hin sabassabu jedhee dubbadha. Tokkummaadhaan hojjeta miidiyaa tokkummaa tasan. Na tolchisaa tokko. Biraan kunoo gaafadhaa galchaatu achi jiran jedhee. Wannan beekuun qabaani maaliif hanqisa san hin dubbanne? Ofumaa dhugaan haa baatu. Ofumaa haqni haa baatu. Jedhee wanna itti dhiiseef guys. Kanas kana wanni jiru. Wanna ofii haqni haa baatu, ofii dhugaan sin haa baatu jedhee wanna itti dhiiseef. Okay? Ofii haqni jiru sin haa baatu jedhee wanna itti dhiiseef. Kana wanni jiru, wanni haqni jiru kana kan kanaa wucci What do you want? You hungry? Really? ችግር የለም። በቃ ውዴ ደውልልሻለሁ። እሺ እሺ፣ እንመጣለን። ሲጨርሽ አንቺ ደውይ። በዚህ ሰዓት ተነሶ የምትይኝ ከሆነ ንገሪኝ። እሺ okay። Wanni jiru kana kan sanii wucci waan biraanuun baddaletti kun qabu waan biraanuun ishii callisitu kun qabu sumuunii takka ittiin baddalle ani kiristoosi sumuunii takka yoo itti baddale biraanuun kasna baddale biraan wanni hin dalagne viidiyoo san bichaadha.